Ni jaalattu illaalaa akkasumatti kun akkatti bareeddi qotiyyoon kun isiniin jechuu jaaladha. Nageenyi fi jaalalli Waaqayyo isiniif haa baay'atu. Kabajamtoota fi jaalatamtoota maatii siinqee akkam jirtan jirtan ana jira. Baga jiraattan hundi keessanuu baduu koof dhiifama. ሁላችሁም በያላችሁበት ሰላማችሁ ይብዛልኝ ብያለሁ። ስለጠፋው በጣም ይቅርታ። እንግዲህ አገር ቤት ሲገባ ኔትወርክ ምን ምን በጣም አስቸጋሪ ስለሆነ በጣም ከባድ ነው። ቪዲዮ ለማስተላለፍ እኛ ጋር በጣም ይከብዳል ማለት ነው። ለዛ ነው እና አሁን ባጭሩ ከገባሽ ምን እየሰራሽ ነው? Maal hojjechaa jirta erga galtee? Maalirra jirta warra jettanii yeroo baay'ee keessa keessatti gaaffiitti ta'e kanan hojjechaa jira. Isiniin jedha kun olaanaa. Sangoonni akkatti kunoo dheeraa yaa'u. Kushiinaa biyya ormaatirraa immoo deebinee garana deebinee jiran isiniin jechaa jira. Kana fakkaata haalli inni itti jiru. Kan immoo viidiyoo bal'inaan akkan isin hojjedhu immoo like share naaf godhaadha. Xiqqooma ishee sagalee isin dhageechisuufan dhufeen isiniin jechuu jaaladha. Dhugaa haalli jireenya biyyaa yeroo baay'ee hin tola garuu maaf hin tole isinitti fakkaate kan ulfaatu intarneetiin baay'ee rakkisaadha. Neetwoorkiin hojjetu gara keenyatti daatallee odoo guuttanii akka nuti lakkaa'e malee waan biraa rakkina biraan qabu isiniin jechuu barbaada. Sangoonni koo kana fakkaatanii ayyaana kanaaf ba'uu hedanii kanaafuu mee yaada keessanis koomentii irratti naa ibsaan isiniin jedhaatti jettamuu dhaabi jettamuu amma ka ganna waan ta'eef kun akkatti jira margi kana fakkaata. Sangoonni immoo kana fakkaatanii kan biraatillee hin jiranii. Walonni jechuudha isiniifan ergaa garuu viidiyoo nan hojjedha garuu hin deemu asii jechuudha. Daawwannaa naaf ta'uu dide yeroo baay'ee sanumaafanii naguma jirtanii jireenyi maal fakkaataa dalagaan isin akkamitti isin qabate hundumti keessanuu Waaqayyo nagaan gara biyya keessanii isin haa galchu jechuun barbaada. Like, share, comment immoo gochuu hin dagatinaadha. Na jajjabeessan isin jira. Tasa tasaallee tareellee kun dhufe badeellee jechuudha. Kanaaf yaa kan nu balleessu maaluma jireenyati. Ifa akkatti akka madaamii kushiinaa madaamii keessa sanitti jechuudha neetwoorkiin namatti hin tolu. Dhugaa jechuun guutellee jechuudha naaf deemuu sirumaa hin hojjetu jechuudha naannoon inni jiru. Dura xinnoo baadiyyaa ture baadiyyaa irra illee hojjetama ammoo muluma naddeen isiniin jedha. Kanaayyuu amma akka tasaa taanee katamaa xiqqoo takka deema jedhee yaadee amma isin shareiin godhadheen hin jedha akkam jirtanii kana fakkaataa jireenyi biyya keessayii naa laalaa miilihuun laalaa burrii laalaa bakka sangoota kana laalaa dhufee har'a jechuudha. Akkaataa gizee dura nyaachaa turte jechuudha. Dura nyaata nyaattee ammoo erga roobni deebi'ee gara kaluu deebite. Kanaaf isallee nyaata akkamitti akka qopheessitanii fi nutti agarsiisa jettan illee isiniif finnaa. Like, share, subscribe gochuu hin dagatinaa. Bakka jirtanitti nagaa naa ta'a. Ani isiniin jedha.